السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى زرتو وبلين قاعدة في جاري جران الحمد لله نجام بلتني نجان ورتني أسنا جسني ما جتني بجرين بعدنا فيان مال فكاتين إسنين جرى والله أنا الحمد لله قلت ربي تلقني مال فكاتا أسمعنا كمي نجاك أبدني مال جرتني يا بلين gaarii fi qaqqaalii akka bajama hedduun isin jaaladha. Ilaabii Oromootiyya. Akka isin waan kanarratti na jajjabeessitanis abdiin isinirraa qabaa. Hundi keessan ilaabii onnirraa isin jaaladha. Keessin sa'aatanitti laayik gootanii gartee bakka guddaa takkaan nageessan isinirraa fedha. Hawwitiyya tan akka galmaan nageessaniin fedha. Maaliif waan kanaaf haarawaa ta'ee ni haarawaa fi namni yeroo haarawaa xiqqoon sodaata akka inni sodaanne akka hamileen aggootanii isinirraa fedhan jaa Oromootiitti akka waan kanarratti gartee na jabeessitanii waan kana hojjedhee bakka guddaa takagee hawwitiyya tana galmaan ga'u gartee akkasii Oromootiiyya akka isin na jajjabeessitanii na cinaa dhaabbattanis abdiin isinirraa qabaa. maal jedhin isinima isinooni beeyta waayinan deemuufo tana love you like share subscribe godhuudhaan na jajjabeessaa na bira dhaabbadhaadhaan isinin jaa wal malee maal qabna salaafittis numaa wal jajjabeessaa numaa afaan keenya jabeessaa yoo nuti afaan keenya irraa laafnes sanuma numaa afaan keenya jajjabeessaa isin waan kanarra na jabeessitanii hani yeroo isin waan kanarratti ibsalatti yeroo hedduu koomantii fi kana arge hedduu takkan gammada itti aadaa Oromooti yaniin qabaa jeetiin hedduu takka das jee fi gammada waan kanarratti na jajjabeessaa waan babbareedduu waan ajaa'ibaa waan isin gammachiiftu waan seenaa irraa barattaniin qabadha isiniif dhiyaadha. Gaa waan kanarratti na jajjabeessadha. Ammas ta'ee akka isin waan kanarra na jajjabeessitanis amantummaan isinirraa qaba. Tanan jaa Oromootiyya waan kanarratti adaraa rabbiif jecha irratti na jajjabeessaa hawwitiyya tana hamilee na bu'inii hamileetiyya tana akka isin galmaan nageessanis amantummaan irraa qaba. Hamilee tana galmaan naaf gayaa Oromootiyya jirtu alhamdulillah jira galata rabbii hedduun isin jaaladha onnirraahi wallaahi hedduu takka isinin jaaladha Oromootiyya amaaraa islaama